Nagan, Ebi, Ararifa Yanuakio, Nuakis, and Utinato. Dogan Rufe, Akasiti Saganta, Kopa, Saganta, Buddha, Mana Buddha, Akasiti, Sniff Kenne, Altani, Balatani, as Gessanis and Arugot, by Eva Ega Manera. Kuni mandato ya tegemiyati kuni jalaba wa kunja takadale nu na bagar sisura na wa kiyo ulisoko tegema ke tauni mo baigen jalaba baigen kabaja na wa sara na mon arge na ma sani go ta yesus sana yesus abana mu ma ta abadani do kana go sana ba piti Hallelujah. We are in February Hallelujah. Maka waqiyo kan ebe famirata. Hara waqiyo wa do kana twolete nu kabe fi beka. Bi waqiyo du bo de nura da sini ni su barba da ro ro ni ni tajadala li di sa international ministry ke sa as to bless Dubai as South Africa as America as ro ro ni ni tajadala nu ma ra da sini ko mida. Akasas mo si mo ma ti ko ro ro ko na se Jor lego nafsi ini raya naga kesi dinera kisma raya naga tenaga dan cerdik raya naga kesi berada. Dupi waktu itu dapat ini yang lo di dupi kamu lagi ini kena cerdik. Karena sesuatu yang dimaklum, serumuma, kumunna surjo, serumuma, kumunna surjo, lakosa, dikira mila mangkasi. Serumuma, kumunna surjo, lakosa, dikira mila mangkasi, akasajen. Waktu itu rahim yatat, syiras agai, ala tuhan cuci indahis, ishini ulfukte masjidis. Waktu itu tani itim anak sasamakwe anak rafu dijat, ishini waktu itu ini makadra anak indah jatuhan makasa Yusuf jatte mogafti. Rahel, erga Yosefin, desse
Yaakob Molabanin gara iddo taunsako gara biyya kos akkan naquf gannadi si jedheera maqaa waaqayyoo haa eebbifamu akkan naquf jedhame gannadi si amen amen akkan naquf lafa mul'ata ko jedha lafa abjuu ko lafa waamicha ko akkan naquf harra gannadi si amen amen Amen, amen. Guyana ra, guya, gat ifamu koti jadinami amanu yojrate. Amen, jadi haeyu. Raba gadana ma shakla dana masia. Hallelujah. Guyana ra, amen. Lafanjuru ra. Lafana demut. Guyan. Iti gat ifamuda. Amen, amen. Suchosa milake sangana dizirani. Hallelujah. Riba gatana raja raja ofirati raja gannadisi dema gannadisi nandema gannadisi nandema gannadisi nandarba hallelujah sansalatni hinarcha harra hidan hini kam harra gafin indebi harra inni bara dera daf sikabe ture harra gasidisa ulfina fidi waqayyo hallelujah riba gasat randa labashia Ofta Yesus segala kun kanketi sabni kun kanketi anis kanketi samukoti diadi afankotin dubaddo ani gadi gadi jada ati moolul jadi muladdo sif sabake giddu garda fon toko injratin sabake tibui harra maqa Yesusin aloni kun gadadi famu maqa Yesusin aloni kun gadadi famu hafuran gadadi famu foni gadadi famu dinagdedan gadadi famu Mulatan gadadi famo. Oh, hallelujah. Mesia sadi amen jada. Ammas. Saduma. Woo! Ulfina fidavi gofta kanafi. Hallelujah. Ta gofta nisnaib. Riba kasat randa nash. Hallelujah. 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 Yara. Waqayyo Rahilin yadate jede jalqaba Waqayyo Rahilin hallelujah Waqayyo yarra Rahilin yadate harammo bishoftutti yadate harkasi qabu dufera irgankun kanama kambirati jette of birande barsin kankot jede te wodaddo hallelujah hallelujah Itu ada dairun di buah kayu maka sah sahara nanti mau maka sah sahara bertukar najuga pandemu maka maka kehingu ini lepas jadinya ulkabar aja di titi bina jadi maka buah kayu ulkabar ulkabar hallelujah harga nama mu bishof tu demu fi maka kehingu jadi timu jadinya yadata aja di ini naja hallelujah Allah ke seliti buat ia datang nufira jalan ini. Raba gadara labasya, tra labasya. Hallelujah. Namun ni bang ensi berader baniru. Hal ni bang ensi berader bera. Ini siada tu garu nufira. Namun ni bang ensi iram fataniru. Alaya si nirga ni si fim bilbila ni si iada tani. Makake yuhin nani. Harra garu bishof tu kan nufi. Iada taja nama makansa. Waqayyo edah. Rahelin Rahel Erga kadimamte Erga erumte Mucha wae mucha goda chuti fudra wakta yote turti Rahel mucha goda tu Ishegra liatu mucha goda te Lian guna te guna te dan dapte hujatun manusia fitte hujatun manusia hujatun lian muka guna te rahel apa yang matesi utu majalani rahel abdi guna te hujatun rahel ya kubra muka guna te fail rahel utu majalani jalan kan jalan tu ishetu
kanam marahil jallatam kanam marahil kabajam kanam marahil ulfinatam tukullin turri garu faila shaytu jalawoli dur irraturi yaqob ham marahil nama jallatum qabturi garu faila rahil tumajatu jalawolarufi liyanu chagodatte ራይ ለራፈተ ማሩፊ ወጀቱ ሪሃም ቻጉረቲ ራይ ለራፈተ ማሩፊ ወጀቱ ራሂል ቻጉረቲ ካንሸስ ዲራፈተ ማሩፊ ባኤንሲ ብረደር በኒሩ ባኤንሲ ብረደር በኒሩ ባኤንሲ ብረደር በኒሩ ራጂቲ ነመንተ ዮቴ አመገሩ ደበሬን ካንኬት ወጣዩ ራሂሊን ያደቴን አረከነኒ ስንቲሙ የሮዋ ቀዩ ነማ ያደቱ መለጡንሳ ማልፈ ይከጅሉ እስኒ ወጅኒን ድርማ የሮዋ ቀዩ ነማ ያደቱ ጅሪኝ ነማ ከሰጥቲ ማል ማልቱ ተአ እስጅሉን ገገባብሴ እስልትማ በርሲሰሲ ራጂደሲ ኢርጋደሲ ውረዳ አረበገመነ ከለዱ ፈለምጅሉ አሜን አጀሉ ጃለተንቱ ከንቱርቴ ደርገገንቲ ከንቱርቴ ሚደግቱ ከንቱርቴ ቆቆፍቱ ከንቱርቴ ራሂል ገሩ ነበረኮ ጉጉዳ ቀብቱቲ ነሞኒ ኤበርገቹ ሂገርገቹ ሞኢቸርገቹ ኢምበርባዱ ገሩ ድራንዱርሴ ረኮንሳኒ ሂከሙቀባ ዋሂል ራሂል ረኪንሼ ዋቀዩት ኢራንፈቴ ዋቀዩት ደገቴ ወቱንታኔ የሮ ዋቀዩት ሂንገኝ ሲያተ ኮቶኮ ዋቀዩ አክነኒ ሲራፈት ጎል የሮኬ መላእክት እኔ ይፈምኒ በርቶኮ ሰምነሪቱ በረታጀሩ ሬፍንተ ጃጀለል ቀባ ተጃጀለቆ ከርኬ ሰጥቴ ኮምፖላታ ዳፊ አውቶቡስ ኢትዮጵያ ተወልገደይ ወሊ ወተጃጅሉ ንፍ አውቶቡስ ኢትዮጵያ ተከስታ አሊ ጭንቂሳ ሂሪሪሳ ወሊቡሳ ተከስታ ነንፍ ቢማ ቢየደደደ ከለወዴ ስፖርት ወጀጁ ዳብጀኔ ኩባ ተበኔ ረጎታዎችን ይጆልዮች ኩባ ተበኔ ሜዳ ሰነራ መሳት ይርባታ ቦት ጪስ ነጥብ መርገረ መርገረዱ ዳንጪ ሲውት ማናሲውን ኢላሉ አውሮፕላን ይፍ አውሮፕላን ይኩን ከሉፍታንዛ ትሪጎር ጀርመኒ ቱ አከስልት ይገር ወራና ወጅን ይገር አማ ካሰኝ ለማት ሚልኮኩን አውቶቡስ ይያብኝ ከናናን ተጃጅላኝ ወንደም ትገኝ ወልመክቴ አንስ በረታ ኢሳኒስ በረታ ወንደም ትገኝ ወልመክቴ ገሩ ድራንድርሴ ራጄ አራ ካሰኝ ሚልኮ አውቶቡስ ይከለያው ካናናን ዴቪ ተጃጅላን ግሪያንኮ ተቆማልለ ዋቀዩ ገመን አፍካና ይሉማ ጎዳይ ገሩ ዳፈከነ ሳጉሉሞ ኑይራን ፈታይ እንዲስ ዋን መራጀቱ ተተይ አንስ ዋን መራጀቱ ናፍተይ በረዴራ እርገምብያ በይቦዴ ነንራን ፈዴ ነው ቡሌስ ወጋባዬ ቦዴ እርገው ለርግኒ ቦዴ ዋቀዩ አምባይ ሲጉደት ለኑይራን ፈትም ዲናኝ አዲስ ስሙት ጀደረተ አንስ እሱ መንጀደት ታይ ኢራን ፈተው ሲያተቆተቆ ኢዶሆጂት ኢዶነገዳት ኢዶ ዋጅራት ኢዶሞቱማት ኢዶማናት ኢዶማቲት ኢራን ፈተው ደገተው ዮምካ ደበረንቆ ዮም ኢላለ መጅረይኒቆ ዮም ገለገለ ፋይልኒቆ ዮም ቱቀማ ሴናንቆ ወረጀተኒፊ አራ ኢርጋን ቀባ ያደታን ገረከሰን ዱፌራ የሮንሳ ጀዳሜ የሮያደተሙ የሮን ኢላለሙ የሮን ኤፒፈሙ አማ ዮ አመንተኒፍ አሜን ጀዳ Hallelujah, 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 hallelujah. What are you going to do? Kaliyah, kanojettu liya, kanojettu rahil,
ijoolleen baay'een erga dhalatanii booddee gara dhumaarratti dhufeetu akka jedha raaheliin hin yaadatee kana jechuun dabaree raaheltu dhufe jechuudha. Haalleluuya. Ani raaheli dabaree kootu dhufe warri jettan ameen jedha ililchaati fuula Waaqayyoo duratti. Hin dhufe yeroo saatu. Haalleluuya. Hin dhufe yeroo saatu. Akka kanatti wangeelli Yesuus Kiristoos lallabame. Afaan Oromootiin akkasitti lallabame. Manni guutee dura Afaan Oromootiin namni maqaa afaan isaa saaqqachuu bara itti qaanaatu. Manni guutee dabareen dhufe kuni jalqabaa. Kuni jalqabaa. Kuni jalqabaa. Inni kana booddee dhufu hin caalaa. Inni kana booddee dhufu hin caalaa. Inni kana booddee dhangala'u hin caalaa. Harkaan iyyaan ilillee dhangalateeffadha Waaqayyoon. Reba gasatra la badina mosha. Na yaadatame yeroo kootu ga'e jalqaba tuqaa jalqaba namni gaafa yaadatamu dubbinni jalqaba akkasi raahiliin Waaqayyo hin yaadate. Kanaafuu maaltu ta'e? Waaqayyo kadhannaashee dhaga'e. Hirkadhaati mi ameen jedha. Ameen. Waaqayyo jedha. Waaqayyo. Kadhannaa koo. Dhaga'eera. Ameen. Hin amantuu isa kana? Ameen. Isinittan himaa Waaqayyo kadhannaa keessan dhaga'eera. Ameen. Mallattoon yaadatamu inni jalqabaa kadhannaan Waaqayyo biraa dhaga'amu isaati. Ameen. Kadhannaa raahel dhaga'ee amma reefu kadhatti miti Ibraahim. Erga kadhachuutti kaatee waggoota dheeraa kadhatteetti. Garuu hin dhaga'amne ture. Amma garuu Waaqayyo kadhannaa isheetti dhaga'e. Si'a tokko tokko yeroo bilbila namaa bilbiltan hinuma yaaltu hin ka'u, hinuma yaaltu hin ka'u, hinuma yaaltu hin ka'u. Gaaf tokko garuu cabsee galee gaafa inni kaasu nama baay'ee barbaaddan sanaa heloon jettan halleluyaa jettu malee. Maaliif hin cabse egaa? Haloon isa yeroo hundumaa kaasuuf. Haloon isa yeroo hundumaa kaasuuf. Isa barbaadamee basak gaafa godhu nama rakkina hiiku, nama gaaffii deebisu, nama fala fidu bira bilbiltanii gaafa inni kaasu haloon jettan halleluyaa jettu. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Isa kana egaa Raahel kadhattee dhumarratti yeroon gaafa ga'u bantiiwwan waaqaa hin banamani. Raajitti namantu bantiiwwan waaqaa har'as irratti banameera. Hallelujah. I believe in the name of Jesus. Bantiiwwan waaqaa har'anu irratti banameera. Bantiiwwan waaqaa har'anu irratti banameera. Ooyyoo amantaniif ameen jedhame. Mana keetti gaafa galtu, jireenya keetti gaafa galtu, nagada keetti gaafa galtu, qonnaa keetti gaafa galtu, har'a waaree booddeetii kaasee bantiiwwan waaqaa sirratti banamaniiru. Kaadhaa badhaati sekendii 30 galateeffadhaa Waaqayyoon. Hallelujah. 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 Anarratti jedhame. Anarratti. Bantiiwwan waaqaa. Fitaaka. Amen, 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 amen. Anarratti jedha. Bantiiwwan waaqaa. Banamaniiru. Ta'a. Qotee bulaan hin qotaa, hin qotataa, hin qotataa, hin qopheessaa, hin facaasaa. Kana booddee ta'ee waan tokko eegala. Obbataa. Kana booddee ta'ee kophaa Waaqayyooti. Inni dhagahee isaa hojjeteera. Qotuu qoteera. Qopheessuu qopheesseera. Facaasuu facaaseera. Roobsuu garuu kan Waaqayyooti. Biqishoon garuu kan Waaqayyooti. Akkasiin jedha Waaqayyo. Ati kan kee fixeetta. Amma garuu kan kootutti darbaa. Riba galabadina mashatra labadiyaa. Hallelujah. Ati kan kee fixeetta. Ati kan kee hojjetteetta. Amma garuu anatutti darbaa. Raahel bara dheeraa. Isa kana eebbisee Roobeel faa dhalatani, Simoon faa, Yuudaan faa, Lewwii faa, Gaad faa, Daan faa, Yisaakor faa, Zaabuloon faa, jarreen kun dhalataniiru. Eessa ture Waaqayyo? Warra kana eebbisaa ture. Ammoo sin eebbisuu dhufe. Halleluuyaa.
Esa ture waqayyo warra kana dalata ture ammo tanketu dalata. Esa ture waqayyo warra kana hojjata ture ammo sif hojjata. Esa ture waqayyo warra kana lola ture ammo sif lola. Ulfina fini waqa kana hallelujah. Dabaren kanket. Dabaren kanket. Yadatamun kanket. Ilalamun kanket. Ebifamun kanket. Ebifamun kanket. Waqayyo kana rahil inna gaida. Hallelujah. Amen. Inna gaida waqayyo. Inna gaida waqayyo. Namato ko tuba e naman jada to ko. Bara jere me sound ma kana nansa. America da ko. Daga ni economic si bara ni economist ito. Waqayyo mo kana ni sabar badu wangela fi. America sa da ko China sa da ko wangela fi sabar badu. Ni mo waqayyo jala fi. Waqayyo jala fi. Utuma kana yanu, utuma sana yanu balballi girgo de chufami. Waqayyo gamnani birawe wata dareti afasara wata dargali. Nama America da ke economist din baracho bar badu tu. Dinessa military man sa tanya to farke. Maria waqayyo anwana sigaran de garma le dage si darakshini sat dogogori achi sabu warana abitta ke sabara warana darki tigray ke sabake mishigi ke sachi setu tuma waqayyo kadatu hirrine na fudate bade achi tabjuna tagarsi se waqayyo abjun sa bilbilatuna bilbilamai bilbila sana gafan kase hello je hello nanne eu jenu gafan je gofta yesus kristos nanne de amen eh nan hinchu fabe mali gofta ni abju kanan turakadu turakadu nama abju yibu be kutu kutu waqayuna fide jenna waqayyo kada take ta ga antira itifu fi sinje tu zati masmarar rantira itifu fi sinje tu zati waqayyo. Hallelujah. Hallelujah. Achi debie hoji wangela hojachu tike hamarrat namjisun wangela lalla bajira asifite America ra wangela lalla bajira waqayyo gafa dabarenke go mallatunsa kadannake daga. Amen. Harra harra worri kadanna raturtan worri waqayyo kadattan worri waqayyo abdattan worri waqayyo iyitan worri waqayyo bossan an ergani sinif qaba waqayyo kadanna kesan dagaera. Amen. Lamafa mallato lamafa jigera hedira waqayyo gafa shikadate inni lamafa akazet dala godachu akashin dandesu gadame sashe bane jara dala godachu ishe dandesi se jara ni afanu gadame sashe bane jara waqayyo gafa waqarra tadanna ke dagaw lafarramu balbala sitibala. Amen. Me amen jara ka. Amen. Himbaname. Amen. Himbaname. Amen. Sif baname. Amen. Sif baname. La ke sif bu ate himbaname jara ni. Garu sandu baddu kana namni amanu jira. Ina mantu kana. Lallabu macalle den kille sarata lallaba jira mit. Dubbi waqayyo natti jergene sinitti majira. Akanni baname ina mantu garu. No wana manta natti fakkat. Ina mantu garu. Akabal ballike baname ina manta. Na baname rajani no lagete. Anaf jede. Inni itanu. Banamera. Inni itanu. Banamera. Ilahu afudadda maqa waqayyo abba kan ilma kana furqul kullut sadarka amajirturra hala amajirturra mana amajirturra hoji amajirturra jirenya amajirturra hala amajirturra isa itanu tceyodaf maqa abba kan ilma kana furqul kulluteni harra banamera roba satar dalabash Siba namera. Amen. Siba namera. Amen. Siba namera. Woo! Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
ofirratti raachi naaba nameera jedhe nana manaa idime nana manaa naaba nameera ulfina kennaa fiiti taa gooftaa yesuusiif. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Mali amma matti cufamee ture dhabduu taate miti sanyiitu ishee keessaa dhibee miti cufamee ture ati humna dhabdee miti namaa gadi taate miti mul'atas dhabdee miti beekumsas dhabdee miti bifas dhabdee miti garuu cufamee ture. Hammam yoo beekuma qabaatte digirii irratti digirii yoo qabaatte fira irratti fira yoo qabaatte qabeenya irratti qabeenya yoo qabaatte inni waaqarraa yoo bane malee socho'uun hin danda'amu. Inni yoo waaqarraa bane malee socho'uun hin danda'amu. Yoo inni achi bane immoo cufuun hin danda'amu. Yoo inni achi cufe immoo banuun hin danda'amu. Yoo inni achi bane immoo cufuun hin danda'amu. Har'aa hin cufe miti har'aa hin bane. Hallelujah. Himbane kan Raahel. Himbane kan Raahel. Adam isin jaallatu har'a waaqa. Himbane waaqa. Guyyaa 28 kadhanne. Guyyaa 28 kadhanne. Har'a waaqayyo akkas jedhe lafa kanarratti saba kanarratti ani balbala isa taanu baneera jedhe. Shakar dalabasia. It's open in the name of Jesus. And you using the name. Chufu hin danda. Banamera jadame. Me ammas jada. Ammas isaduma. Woo! Hallelujah. Sif banamera. Charran jirenya banamera. Charran moicha banamera. Charran fayina banamera. Charran badaduma banamera. Charran olaantuma banamera. Charran gammachu banamera. Sittanima banamera. Hallelujah. Achi baname in the name of Jesus. Hallelujah. Kanata shida deet. Asi himbani. Himbani, margochu dandaama ga himbani. Himbani na bani janani walla ke sari min margochu dandaama ga gar bodde bani na bani na bani na bani do walla ke sari si bani ya ni min samada la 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 si bani ga ni do tokon la masha amani si bani ga ni Sakar dalaba shadar dalabaria itibuana matoko itibuana matoko sibane jarani mehi tanai sasindura jiru sibane jarani tindo sherasa sibane jarani tindo darbanda tike mi jarani hallelujah hallelujah ila inna masitwe arkana masitwe fakatina rabbuta hansedeni kemi. Hallelujah. Banamera amma demi. Banamera amma demi. Raskar dalabasia. Hallelujah. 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 Gadamesa she bani akashe mucagolechu dandeessuufi hin dandeessisee jedha waan ati hin dandeenye si dandeessisa. Ameen. Nan danda'a jedhame. Haramagaatanamaasha. Bokkaan yeroo roobuu ga'u hin dumessaa. Dumessaa hin gurraacha'a. Gurraacha eeggani siqa kana booddee of guutee bishaan guuteetu akka baluunii akka qilleensa dhoofuuf ka'u gadi jedha akkasitti isin irra jira waaqayyo har'a waan tokko duwwaa barbaada amani na amani isin jedha waaqayyo na amani isin jedha waaqayyo annan banaa jedha waaqayyo
annan bana yada waqayyo annan bana yada waqayyo buletiko o bulessako innati baraba yerurukutte amma bana mera amma amma akuma bar petros manahida ture bar petros fa manahida turan gafa sande manjada balbalich ofuman of beke jere bana mejada siachi situ diba miti ofima satin bakata siachi situ diba miti ofisatin banama in the mighty name of Jesus yeroddufem yeroddufem baraddufem yeroddufem dabareke dufem barabaye bosse barabaye somte barabaye hukatte barabaye gidirte barabaye rakatte ammagaru yeroddufe yero koddufe barake dufe himbaname balbala ebba baname balbala manahidatu baname balbala rakinatu baname kana bodde difte sokita kana bodde difte sokita kana bodde difte sokita rama satar elevation amantani kana amantani tu hallelujah hallelujah kesa keti simbana ala simbana kesa keti himbana wana tidurin dende wana tidurin bekne faitu sikesa dufu rahil rahil kesa shit chuma mitre dedebes kesa shit muchako dechu hindende ujete hamashin amantut at kesa ket wambaye hindende ujete hamamantut kanuman naga kanumatu naga jete hamamantut kanumatu naga arasi racha sira wakati jidan disi sira amen gafa wake yone me yada tu to kofa kada na ma tu daga amen gamma fa balbala tu na madrat bana ma amen sadafa jireni rahel ke sati akaze na bi wake yo bane mis bae kan na gamma chis inul fof te jada ilmas indesi amen wasal babit ulfani hamada alit jemek jesagal waqiyogaru jechuma tokoni inul fofte indes inulfago tro yapande gababata amen esa bae asbe edeni sihamachu fetiko amen banu otro tro emiti esu no otro tro edeni ammo asanjira attamit isagafada amen adunya kanarra wa gafatamu biyen jalla ne biyala matu jiru eniyu kan saringa ko america da ko israel wa jalla ta mu dunya kan ko israel biwa malages nanu she arabota duwa gara wala ka billioni tu jira over 500 million isan wittu ko bashe nuclear hida te kan tesu biyen malages she ollada limo narina dayo sajidan ineye mamuti mali atasu isina tamitina tan wanu barbachisu no isini barbachisu mala tamit akasuma mal tola tuma sinif kenni waqay waqay no isanyi dala dala abraham inga fatam nunui exceptional american major american exceptionalism nan misani gafatu fritbetina dunya hadabatu hadabatu eu fayte gareraba american american tokko yugor fritbetina sarge sanabatu mali fakasu namakam barada dab ne bale fikenya daru ne bitu malatan akasuma gafa waqay wasi godo akasuma je julal gabda tanko akasuma jarabe mal e sabate asges inu mangi attamit akasuma mal kalesa abdun turre e ammo dubiwa ke yokazera inul fofte ilmades attamit nade bisaka akasuma explanation dikam berat mali rajigeta un kalesa nubran turre e ammo asjira
attamit na debisaka indi jejana ga filinjuru gaf tokko mo fude piya tokko re musika asinsinte datte mo goli tuwe abiti tuwe mumeretesa attamit piya yukreni yoruba ga indi jejana magala Arifachisa harka mirga kasati ani jadame epiko arifachisa akatau abomera siasadi iyati amen jada hallelujah ulfina kenna fi gofta kana Makasas I Jesus itin jetta. Mega shana menjana. Amma sakazete. Atamitita. Janana kazete jere. Wak ayof jadame. Wanti den dabamu. Fita kaisin. Hallelujah. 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 Atamiti arifata. Ebiwario. Wak ayof wanti den dabamu injiri. Atamiti arifata. Ebu bulisako. There is nothing impossible for God. There is nothing impossible for God. What can you want to do?
as galagalaga erga amman wori dagesan harkana tirasa ani jadame amanera waqayof wanti dadabamu injiru nama waqayyo erga waqayyo kana gode sagara qalbu tuda dadaba dadaba ma waqayof kunumna si fintane inni kalesa attamitti tujettu kunufi utu kana attamitti tujettu kambra amma sudan kalesa jira haleluya jira haleluya wanatin dandenye gocha sibarsi sawakayo wanatin dandenye sungodu wanati hindandenye goda garabode ani jada me humna ko wolan jira daira ani jada me humna ko wala yada jada oli tadati ani jada me humna ko wolin hita daira ne sababin sa jada humna sati nan dema ulfina kenni waqayyo hallelujah ta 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 I'm speaking on Genesis chapter 30 how the Lord blessed Rachel the Lord remembered Rachel and he gave her a son in the remembrance of the Lord that's what I'm speaking arfafarat yero waqayyo nam yadatu arfafarat malato zati jalkaba waqayyo dafana yadatu kadanna daga ini lamfa himbana ini sadafa ebatu dufa hitarifata hitarifata eb arifata dufa jirenya ketu arifat arifanna satu bayatane yeron ka buje tu yeron dur karati ka bu yeron yeron male man ka branda amma garu wan ma ka da yeron da ka yeron ka da makar bote wanti ba e arifata adema wanti ko arifata adema da amma la che siete caratterati i donna con i ronco mutare alleluia accas jetta i rodio da jalkabe bella maf si barbado accas jetta malte jetta ela raji kana fredu barakana namonni baye namonni baye ati barbade isan nabda yerodio bodde garu barbadani sidabu barbadani sidabu waamani sidabu kadatani sidabu ani yeron kabu jedi me hallelujah imiko arifata da jedi hojinko arifata da sagantanko arifata da hallelujah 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 jirenya nama kesati umurin nama yo bayete wogga turba tama yo isarrachale wogga saddin tama wogga turba tama jechu guyya kuma digdami shanjechu guyya kuma digdami shanduwa guyya kuma digdami shanduwa wogga saddin tama jechu guyya kuma digdami sagalif dibba shanjechu shema kana duwa kapta guyya kuma digdami shan isheliyu alandebt hirradadebt isakani guyya kuma kudantu sahafi sakani guyya tablet ko chutte ragadina ma sabu gaisa chekira guyya ishe qabtu kana waqayyo hojina ebba tajajila ayyana nagada moichan guta adema harka ke olkasi sin yebisa guyyonni ke hundinu ebba ha guta mani abarsi guyyo takira kan chabeyatu rabagada namashe ani si achieron ka bujara ulfina fidafi gofta yesus ibe ha alfafarati gafawa ke she yadatu akaje wanta kishaniti arab samatu tetu irate siraka akarabode wanna monisin jechaturen yesa gababa wallala guracha kana sana kana bodde siraka arab sunna rabu era worjetta dir kadati ame jada maqake jijji ragoftan rahil o rahil jeda tumo rahil o
ishee miidhagdu ishee mucaan qabne moo Raahel ishee Yaaqoob jaallatu garuu mucaa godhachuu ishee dadhabde moo Raahel ishee kana hin qabne moo Raahel ishee kana hin dandeenye moo Raahel ishee kana hin beekne moo Raahel ishee kana dadhabde moo kun hundumtuu har'aa kaasee sirraa ka'eera. Hin danda'u nan dadhabee humna dhabee fira dhabee bifa dhabee gargaarsa dhabee mirga dhabee karaa dhabee carraa dhabee kun hundumtuu har'aa ka'ee cabeera. Akka jedhu maqaa sana irraa kaasee dha. Maqaa sana irraa kaasee sammuu ishee ni namaa ture. Seexanni sammuu namaa irratti hojjeta. Seexanni ganamaa kaasee tokko si jedhu hin dandeessu, hin beektu, si hin banamu, hin ta'u. Hin taatu, hin godhattu, hin argattu, hin taatu, hin milkooftu, kana si jedhaa tura, kanuma si jedhaa oola, kanuma si jedhaa oola. Kana booddee amanuutti kaata. Amanuutti kaata. Kana booddee isa Waaqayyo si jedhu tun taane, isa seexanni si jedhu amanuutti kaata. Seexanni sa'aatii 24 sitti maa? Waldaan torba tursuu yoo ta'u sitti maa? Addamti kanaan dorgomuu hin danda'amu. Abjuudhaan, guyyaan, namaan, firaan, alagaadhaan sitti dubbataa oola. Hin dandeessu hin jedhu soba. Hin taatu hin jedhu soba. Balballi cufamaadha hin jedhu soba. Carraan hin jiru hin jedhu soba. Hojiin hin jiruun soba. Horiin hin jiruun soba. Sittan hima kun hundumtuu jira. Sammuu ishee jijjiire Waaqayyo. Arrabsoo ishee irraa kaase. Gaafa Waaqayyo nama yaadatu arrabsootu nama irraa kaa'a. Arrabsootu irraa ka'ee Raahel irraa. Sana booddee mucaa sanaa gaafa godhattu maqaa sammuu gaafte isa irratti hin dubbanne jira. Hin dhufee mucaan hin dhufee eebbi jedhame. Inni jalqabaa hin dhufeera jira. Keessa dhaggeessu godhaate inni jalqabaa dhufeera jira. Tokko jedhee jalqabeera jira. Gooftaa Yesuus namichi tokko ani waan hundumaa godheera, seera hundumaa eegeera, nan sooma, nan kadhadha, kennaa koo nan kenna, mana qulqullummaa nan dhaqa. Namichi inni tokko immoo ani cubbamaadha, na gargaareera gamasa. Namicha isa kanaan gooftaan akkasitti jedhe waan tokkotu sitti irra taa'ee waan beeku yoollaa keessatti galagala waan tokko jedhama. Waan tokkotu sitti irra taa'ee. Gaaf tokko magaalaa Atlaantaa Joorjiyaatti tun lallabaa jiru waldaa afaan Oromooti. Waan tokkotu sitti irra taa'ee gara tun lallabu. Mee yoollaa keessatti galagalaati waan tokko sitti irra taa'ee naan namichi haala maraasatti galagalee waan sagaltuu sitti irra taa'ee. Carraa kanatti waa'ee ba'e waan meeqee dhe gooftaan tokko jedhame. Halleluyaa. Borii kaaftee tokko jettee eebba kee lakkaa'utti kaata. Iyyaati mee akka jira tokko jedha jalqabaa. Halleluyaa. Raahel gaafa ilma godhattu ilma meeqaffaadha? Ilma meeqaffaadha? Ilma meeqaffaadha? Mee tokko jedha. Ammaa kaasee jedhame. Tokko jedhee eebba lakkaa'uttan ka'a. Yoo amantaniif ameen jedha. Jira namni amanu mana kana keessa borii kaasee jedha. Tokko jedhee eebba gurguddaa lakkaa'uttan ka'a. Hirkadhaati mee ameen jedha gaa. Erga kana lakkooftee booddee. Tokko hammatteetu maqaa isaa eeyu jettu Yoosef. Yoosef jechuun afaan Oromooti dabalaa jechuudha. Warri Israa'eliin Oromoo tokkuma moggaasa maqaan Iyyaasuu jechuun Faayisaadha. Daawud jechuun jaallataadha. Zakkaariyaas jechuun yaadataadha. Haannaa jechuun ayyaantuudha. Yohaannis jechuun ayyaanaadha. Bulettiin keenya Raahel immoo maal jettee moggaafte mucaa? Dabalaa jedhame. Halleluyaa. Maal jechuu isheeti beektu? Ammaa kaasee eebbi koo har'aa kaasee kan koo hin dabalama warri jettan duwwaa ka'aa dhaabbadhaatii
iyya galateeffadha. Hallelujah. Hallelujah. Harra kaase jedha. Eebbiko hindabalama. Hindaddabalama. Hindaddaddaddabalama. Dhaabachuun hin jiru warri jettan ameen jedha. Dhugaadha nama Waaqayyoo. Eenyu maqaan eebba keessanii? Eenyu maqaan eebba keessanii? Ulfina fidaa gooftaa Yesuus eebbe. Hallelujah. Nuyi jireenya keenya keessatti argineera, tajaajila keenya keessatti. Kumoke gaafa jalqabne waan xinnoo ture nuuf maal gochaa dhufe gooftaan? Dabalaa dhufe. Amma waliin ga'uu dadhabne. Ilaaluu waliin ga'uu dadhabne. Meeqa shanameen jedha. Gaafa waan tokko sitti hima gaafa Waaqayyo sii daddabalutti ka'u eebba duwwaatu daddabalamti. Hinaaftuunis daddabalamaa deema gara bari. Loortuunis daddabalamaa deema. Isaani sitti dabalaa deemu hinaafa ati sitti dabalaa deemta eebba. Maqaan eebba keessanii eenyu jedhama? Akka jettee ilaalaa. Raahel mucaashee hammatteetu. Waaqayyo eebba kanaa maalaa biratti? Haa daddabalaa. Kanaaf maqaan mucaa kanaa maal haa ta'utti? Dabalaa haa ta'utti. Halleluuyaa. Eebba Waaqayyo sii kenne hundumaa maqaatti moggaasi dabalaa jedhiitti moggaasi. Konkolaataa gaafa Waaqayyo sii kennu isa dhumaatu jettee hin jofinne. Maqaan konkolaataa kootii? Maqaan sangaa kootii? Maqaan mana kootii? Maqaan ijoollee kootii? Maqaan waldaa kootii? Maqaan seenaa kootii? Maqaan eebba kootii? Waaqayyo bara baraan sirratti haa daddabalu. Sirratti haa daddabalu. Sirratti haa daddabalu. Dubbiin Waaqayyo ayyaana jedhu ayyaanarraa gara ayyaanaatti. Ulfina jedhu ulfinaa gara ulfinaatti. Eebba jedhu eebbarraa. Waaqni keeyoo pilaaniin isaa kana ati maaliif dhaabda? Ilaamee waan tokko isinitti hima. Waaqtis laftis si'achi karoora Waaqayyo anaaf saba keenya irratti baasee dhaabuu kan danda'u hin jiru. Cufameera inni durii. Kana booddee maqaan eebba keenyaa dabalaa jedhama. Dhaabadhaa achumaan irraa wadda. Yes. Waaqayyo ilma biraa naaf haa dabalu jecha Yoosef jettee moggaafte jedha. Waan dinqii tokkotu ta'e kana booddee. Gaarii godaanaa dhaggeeffatte kana taa'ina. Abbaan manaa Raahel maqaan isaa Yaaqoob. Yaaqoob erga biyyaa ba'ee tureera. Obboleessa isaa baqatee ba'e. Nama biyya isaa jiru miti. Mana namaa taa'a. Mindaan qabu. Garbicha. Ergamaadha. Galaadha. Yaaqoob as taa'a. Raahel as jirti. Liyaan as jirti. Garboonni isaanii as jiru. Ijoolleen hundumtuu marfamanii jiru. Jalqaba garbicha kan ture Yaaqoob. Amma garuu maatiin kun hundumtuu mana laabaa mana namaa taa'u harka namaa ilaalanii jiraatu. Gaafa Yoosef galatu. Gaafa Waaqayyo Raaheliin yaadatu. Gaafa Raahel eebbifamtu. Yaaqoob achii ka'eetu gara laabaa dhaqe. Laabaa jedhama. Inni hamma ammaatti garrummaadhaan, hajuuchaadhaan harka namaa keessa jiraanne hin gaarre. Amma jedhe anaaf maatii koo nuun maal nu godhe? Dhugaddee siinee. Sarkiliin si'a naannaati dhugaddee si'a jedhaa jedhamsa.
Nagadisirani. Anande Maida. Nagadisirani. Asgalagalaga. Makawaka yo abba. Kanilma. Kanafurakul kulu. Bishof turradabade. Walda ifafayina kesa. Kalana kenye rot umrukanat. Aninal lapsa. Haraka se. Maka ilmawaka yo Yesus Christosin. Kallafakana kabate. Kan sabakana kabate. Kan kilesa kana kabate. Kan ebakana kabate. Amma kasi gadisi. Amma kasi gadisi. Nagadisi yadani me hallelujah. Siasa di jada iyati. Amos. Hallelujah. Asgalagala ilala. Arra wata era mana kana kezati. Irgan kun isinduwada fmiti lafa kanaf. Saba kanaf. Biya kanaf. Makai Yesus injalame. Nagadisi. Rema dalabashia. Hala jijirama. Lafato jetutu jijirama. Manati jiratutu jijirama. Ilensa tihura tutu jijirama. Mullati kabdu tu jijirama. Mullatu kabdu tu jijirama. Gadisi sabagana. Gadisi dalota kana. Gadisi biya kana. Gadisi sabakana. Gadisi nanno kana. Gadisi barakana. Gadisi dinagde kana. Gadisi yero kana. Gadisi kalbi kana. Gadisi sammu kana. Hallelujah. Hera bagala badina mashagala la badira la basandara la badia. Asna ilala. Goftan magala kana dufera. Amen. Goftan walla kana dufera. Amen. Kanini dufe isi yada chufi. Siyada chufi. Amen. Ila mana kana kesa namni kumni shani sajratu. Kumni kudani sajratu. Harra waka yo tokon kesa yada tera. Amen. Tokon kesa yada tera. Amen. Kadannan kesan. Daga amera. Gademesi balbali. Kanamera epikesen arifatera hallelujah hallelujah ilmidalatera makansa enyu yedama maqa yesus christosin arraka se sader kanke dabaladema bekum sike dabaladema obulesto ko selufi kuma ja qaban ture kuma ni basadi ngere yela amali gofta kana kuma ni basadi fude kuma ja ngudu gofta kuma ja fude kuma ni basadi goda bidden shan fude gabate kulalama nama kuma shanya chisa namoni ba yeme namoni ba yeme yesus yesa dilala yesus yesa dilala yesme nama kuma shanilale aragal gelen ni ba ta fere jogor kita ni betu yesus nama kuma shanar getu kota ja fere ba ta fere rae nama ko ir ba ta fere rae ta ni to harin kabo ya namoni ba yeme Yesus nama kumashan kanyati sukabda wanti nunga bajate ya dain grishana nka bajate ya dain budena shananka bajate ya dain kissing wood wala jate ya dain harra goftan siada tera harra goftan siada tera epike inarifata irga dabalana lati bodde yakob la faka gafro benut smol lawi Yehuda, Gab, Dan, Niftale, Isakor, Zablo, Jarekunu nuntun ala dari. Amma karanta, gafa debalan ala tu garu lafakai. Gafa debalan kala tu, gafa Yosef ala tu lafakai tu, gara laba nake, laba ya. Arakasi, anak mati ko, Bukati si, hingga kana bodde. Hingga yerami, kana bodde hingga. Nagati si yerani. Maka gofta Yesus Kristus in harga kesa laman ol kasa ga. Ur namam trele beri debush.
በሙላታት ማለን አርገለክቱ ነውት ባይኝ ድሬጥያራ ድሬማቶሲ ወልበሊ ጭፋው ይወራታ ቢየቱ ጉዴ ይወራባ ወልበሊ ጭፋው አላታለቱ አሁን ወልበሊ ባለኝ አውቶቡስ ያበደንት አክከነታ ተሊናርከ አረጋሩ ይደቦፍታ ድሬጥያስ ድሬማቶሲስ ወንዱ ማነበረ ገረቦዴ ያበሪያሬ ሞዳ ካንኬሲን ጀደኒ ዱዱበ ሰነጅርቱ ካንኬሲን ጀደኒ ምርጋ ካናጅርቱ ካንኬሲን ጀደኒ አስጅርቱ ካንኬሲን ጀደኒ ቴሌቪዥን ይዳናገፈት በልበልኬ በነሜረ ጀደጎፍታና ያበኒ ዴሙዱዋዳ ቦሪ ካስቴ ያበኒ ዴሙዱዋዳ ጋፍተኮ ዱጋባታ ፌብሩዋሪ ዲግደሚ ሰደት በረኩማ ለማፍ ዲግደሚ ቶ ወልዳ ኢፈፈይናት ለለባት ለለብቴ ነገየረ ጀቴ ጋፍተኮ ቢየፈጎረቴ ሰዱጋናባታ ሐራ በልበልኬ በነሜራ ሐራ በልበልኬ በነሜራ የሮ አሲገልቱ ይዩማቴ ኢላሊቲ ነገዲስ የዲን ወጂጌ ኢላሊ ነገዲስ የዲን ዱኩባኬ ኢላሊ ነገዲስ የዲን ዲኖተኬ ኢላሊ ነገዲስ የዲን ዋጅረኬ ኢላሊ ነገዲስ የዲን ማኑማ ከሰጅራቱ ለስቲን ቶሌታናን ሐረጋፈ ማነከት ይገልቱ ማናናና ሐራካሲ ነገዲስ የዲን ሰፈራና ነገዲስ ወጂናና ነገዲስ ሰደርካና ነገዲስ አኒ አዴሙ ኮቲ ወርጀተን ሜ አሜን ጀዳ ሃሌሉያ ወልፊነ ፊዳፊ ጎፍታራፈ Thank you.
Thank you.